con Radio Afurabiyati. Radio Afurabiya karamarsa interneta saifanabalbal.com torbanit jal toko afan amaratif afan oromotin afurabiya kan kobasin kapsistu maddo de fannoti. Con Radio Afurabiyati.
garabumma sati okuban bekshanda garu yemunatti badu mangalate fadda anisan kada duisanarra kadda jenen akashiri kubi lakiran komanda itinan delaga itinan taimuga yomfede gainitti figa kalbinitti hora yoganittinan wajaga itinan jekara fede itinan faga annan unaddetan bokanitti duga jirenya machainitti legelega fede itinan kosa itinan munaga fede asafunto chayukan safun diga eye baga baga eye baga enyu kandadoku anafiso mirga itinan tullu yaminitti lagalita albuda adam sen warketti lomota itinan susuka itinan hakita itinan korreza itinan tittita itinan shimila itinan shibata kaki senitti inkulfa itinan mirita afari chikan kopa altuna makinta afan kodureza itinan dupisa itinan wendisa itinan barresa itinan asasa korman itin goksa gotan itin farsa lugnan janjabesa itinan nagabusa yokan itinan balabusa itinan sassaba itinan tamsasa kana maalif goda namnunan gafatu maal karuma goda miti addunya hundumtu itinan wamadala itinan calala itinan ofkula itinan foggala ibben itin daldala itinan kocora itinan namalolola itinan marragumen fen itin kabala itinan falasumen addunya ilala miraaf sukana koben itinan walala afan kotin jibbel afan kon jalladda afan kotin farsen afan kon tuffadda gadda kotin gadde sirba ko sirbadda olteko ganama isana mutadda olteko isa guyya kuno sanan chupadda yana galgala seye isangunadda eye afan ko afan sena afan ko afan bona afan ko urfina afan ko guddina isuman abdanna isuman arganna kambira malkarna afan ko afan beka nambeka nambeka isana oftula isana mbokoka itinan falasoma itinan mammaka dabareti madalen egerem akeka iciti ergawa itinan ofifika itinan abara itinan walkaka eye yonfere itinan alaka kankana nadorku usatti muk zalarwa barra soddoma kudalama kubalama kudatoku Helsinki Finland gelleche tokuma hunde pilisuma managa afan orobo tetam afan orobo afan orobo afan orobo harka fun atamdirtu jallatam totaf kabajam tot dagge fettot radio afurabiya radio na furabiya harraf kan kabdu qopi shegu yahra walalu obbo zalalama barrati ekaltetti eye jeda walalon obbo zalalam walalo satin afan samral fate afan enyuma sabatokko wantota ibsan kessa isatokof isaguddada afan oromo hunde oromo mati kanjeda mufis kan mafi radio na furabiya saganta wangaragara guddin afan oromo ratti tiyefatan yero garagara tikanishin sinifdes tofis kan mafi jiruf jirenya sabatokko kessat ge afan kap kanaf sanajedame wanta kasalpatip same brother bomiti sabn heraf serasa safuf hodasa afan satin ipsata hala jirenya olio jinif adasa afan satin chalekisisa afan angala hiddiga adasa batokko to usaratin kanke afan dunan adan hinjurujechuda afan hunde jirenya sabatokko wanta efis gaf afan sabasanadu sabichis nidwaichuna abbo zalalam wololo satin isakana akka gari tipsera wantef kessanol dagefato ta kenya saganta kenya harra kessatti obbo zalalam barrawolin torbe kanegal mare kenya kutala maffa sinidiesina saganta kenya torbe darbe gudda gamadu kessan no fipsudan kara gara gara yada kessan kan gumachitan gudda galto majenna
CD obbo Zalaalam attamitti argachuu dandeenya jechuudhaan kan nu gaafattaniif immoo CD walaloo obbo Zalaalam qabatan argachuudhaaf obbo Zalaalamiin karaa e-mail isaanii quunnamuu ni dandeessu. E-mailiin obbo Zalaalam zalaalam@yahoo.com jedhama. Iskiriinii irratti kunoo isinii barreeffamee jira. Egaa marii keenya itti fufnaa obbo Zalaalam, gara marii keenya kutaa lammaffaatti baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhufte. Mee gaaffii tokkoon si gaafadha. Walaloota kee yeroo barreessitu yaadni isaa eessaa si dhufa? Si'a baay'ee wantoota barreessitu dhugaa irratti kan hundaa'an akkuma yeroo darbee waa'ee obbo Abbaa Xadaa yeroo nu dubbiste kan nuti himte seenaa dhugaa irratti kan hundaa'an. Waan hawaasa keessatti argitu kan calaqqisiisu fakkaata. Mee ati moo nutti himi eessaa madda yaadni isaa? Yeroo barreessitu moo aluma tokkichaan barreessitee fidda moo takka waa jalqabdee moo waa turtee moo itti deebita? Mee kana nuu ibsi. Gaaffii beessadha. Walumatti qabaatti teessoon walaloodhaan nama, teessoon walaloo hawaasa yoo jenne soban ta'u, jiruuf jireenya hawaasaa gadda gammachuu, seenaa, dinagdee, amantee, aadaa fi kun hundi teessoo walalooti. Kan afaan Oromoos kanarraa addan ta'u. Qabxileen dubbii hawaasa keessa jiranii tokko tokko yookaan haalli hawaasni ittiin jiraatu hundumtuu miseensa hawaasa sanaatiif waluma qixxee ifaadha jechaa miti. Icciitii isaa hundumaattuu qixxee mul'isu jechaa gooti haalli tokko tokko. Fakkeenyaaf anis atis namni hunduu eega dhalanne kaasnee muki maal akka ta'e beenna nagarra wajjin oolla. Kaleessas muka akka inni jiru beenna, akka inni ture beenna, haadhas akka inni jiru beenna, boris akka inni jiraatu beenna. Namni walaleessaan tokko garuu akkasittiin hin ilaalu ta'a. Wanta kana. Fakkeenyaafi muka ilaalee yaada gara biraadhaan bifa walalootiin yeroo inni ibsu kana fakkaachuu danda'a. Jamaa ugumaa jennu mukaan addunyaa sadii keessa jiraata naqa takkaan. Warra jiruun ni jiraata. Warra du'e keessa dhaabbata. Waaqaa wajjin jiraachuufis hiixata. Arraba isaan garaa waaqaa yoo arraabu kottee isaatiin warra du'e keessa ejjuun dadhabu. Mudhii isaatiin warra jiruun jiraachuus dandhaabu. Jamaa ugumaa jennu mukaan. Addunyaa sadii keessa jira naqa takkaan. Yoo jenne amma kun walaloodha. Namni kun muka isa nuyi wajjiniin oolu, isa nuyi guyyaa hundumaa agarru, arganis guyyaa isa agarru kana bifa gara biraadhaa nuu kenne jechaadha. Hammi hawaasa keessa jiru hundumtuu akka namichi walaleessu kun ilaaletti kana hin ilaalle. Utuu dubbannu yaadi waa'ee walaloo kana keessatti nama calaqqise kun yaada mataa koo ani uume yookaan ani arge miti. Sabnan keessa jiraadhu kun akkasittiin muka ilaala. Isan fuudhee bifa walalootiin fakkeenya beessa hidheetanii agarsiisuu kooti. Egaa akkuma jedhee miseensa hawaasaa waa'ee mukaa bifa kanaan yaadee hin beeknee fi walaloon akka miseensi sun edaa akkasii dhuguma isaa jedhee ani maaliifan akkasittiin muka hin hubannee jedhee akka dammaqu akka yaadu taasisaanii jechaadha. Egaa qabxilee kana fafakkaatan waa'ee jireenya sabaa keessa isa jiran karaa dinagdee haa ta'u, karaa siyaasaa haa ta'u, karaa hawaasaa haa ta'u, karaa amantee, karaa aadaa, karaa maalii, karaa huurjii haa ta'u, karaa ji'a ta'u, bifa ta'u yeroo akkasittiin inni itti mul'isu namni walaloo barreessu kuni tooftaa adda addaa gargaaramuu danda'a. Kofalchiisuudhaan, boossisuudhaan, gaddisiisuudhaan, akka qummaadhaan gochuudhaan bifa adda addaatiin namatti kun akka inni mul'ate akka namni kun akkas ta'uusaa dammaqu godha jechaa. Waa'ee walaloo hundeessaa eessa teessoosaa eessa isa jedhu kan Oromoos kanarraa ijaa adda hin taane kanaan adabaru. Gaaffiin keenya itti aanu aluma tokkoon barreessitee fitta moo itti deddeebita isa jettee fi kan inni barreessitee fites jiru tokkichumaan taa'ee akka fakkeenyaaf obbo Abbaa Xadaa isin jedhe aluma tokkotti teessee utuma qoostuutuma qallalluu yookaan utuma kolfituu fitta. Waan seenaa isaa sirriitti beektuuf jechaadha. Qabxilee tokko tokko mata dureen tokko tokko garuu warra akkasittiin dafanii cinaacha siin laannetu jira. Maa inni irra deddeebitee yaaddaa jalqabdeetti fakkeenyaaf iddoo tokko karaa deemtaa dhiggata yookaan battala waa tokko sitti dhufa kan sanaa wajjin wal qabatee dhaabattee yeroo itti barreessitu jira utuu ishee si harkaan badee
kanaf warqata firsasi yokane biri white barresa o farka qabachu qabdechara warato goto komojal qabdeutu batintumuris da kontiruat dabartu jirafa kenya be walalota lamanto kojal qabeutu nintumurin gidduti manachina karaya adisa matako kesatine debut kanan taine sabarrese sa sunamayu akajal qaba mani jiro dumne kanafigan akasisin taaye chufani damni wa to kumbare sedo yadisuni afansanan jechota barbachata ani opsi obim suda yeroto kitisi kenata yerotisa natti tatte warakatar kesutanan imbade chada ise mona kana basamba chukabda wana kasis jiraye chufani gafike dem serere rabda ya gafiko na de bisteta matu gafina de bistu wale loke kesaka nati magado fte tokoto jira manatina karaitte manatina karadu gumasadu bachuda fi ani yerone dubise wogabaye ke satakas kolfembeko bai e hamma me manaraya utni kolfe walalon kun bai e walalo humna kafuda walalo bai e entertain namagoluda me walalo kana nudage fachi su dandesa obzalalem Bresa da walalon kuni ana nisa kuma madje to garna ko fanci se to ko fa do be walalon sana to barreso wanta wala do sana bi hida to akka ipsa we mo ga jallara nan ba re san ture yero gubba da ya di sana jalla ba to saka jalla bra do ba yero ya do yar gadu so gubba to ro devia wala ka ge nan kulfu dan da be kulfa o su dan da be ta kuma go to kulfu gurba min to ko fa bil bile ibe wanta ni fitness ni dubbi sai re dan ittimu ya de kanafi dugo wanne ko hocci su teno ne ratta kata me adu bisu ega ya da tisa to kone duran dur sere amadu bifamu jiru kun baye sin ko falci su wandan dauf sin ko falci se garal le sin ko su wandan dauf ofe gadda e tumbar bad okay waralon kun ya fona ni jolumma ko te jigiwal tajira dage ratunda jigiwal tajiwani ni owal baru fetan senatin no tumra wala lokanarra jirtu dubisa yo kan dagge fadda mana cina kara sila ke sumangal gala bakka tiye bula demsa era boda dadda be butute namichi belan lafadi men mise do dadi dimte kara de man to ko obdi ke sala bate bututa dadda ban kana duniti be warra mana mana berake nabushadda jebe ke summa wa kaati leftis dime misaduni slitetti naguma woltani dage su horana akan darben demne si achi dukkana ardaf nabushadda warake kana o maro luma dema botta luma sena mannika wa kaati ke summa lakana maro luma dema botta luma sena kesuma toko dombi rakupana yinyu tulafaka a tabare sasmiti laki dombi ni sintau barcu barata a nora kesuma nde bisa tau gatantara wakisini akenmu nagafi arara lon ora kesuma nol sene barcu masargate akka barcu margate ruma gansa muminan tinno nyate wan ogunete komarras bufete matenon bederra markantu weke saqeti mollate chumbo fichorosa jajjabsa fi basso adarra dibani matenota fi meso surranya tabai ke bufete mollate minam be duba su akwan argate gororikan osune avanke sayate batlise amumbate ya dana dabate gororatti kallo sardamalikim se mormade repate bishanarka gele bawarra sagale jirate abe gele sagale wa michawat achi sabawarra ke sumat gele gele anum tu karada amare fungale en mukaina ka malwa sawale bishanarka gele wa michadabale asasi tufe arfasa barana defesi ni dufe o akuma kan kenya di dete latafe kesum mangal galas harka sadika chuf ya da ruf kitese gafia bawra de liber bachi su sardama devis
galanni san badini tippu masar robe sa wancham sanu me fi da fenu kakabe amma bokollonu marge jilbanu gahera bajita iftawsi bayem bakasera irmata ke summa jere abba warra sagale jirate abe jede dinka wa mi chowad ke summa ngal galas nyaati ufti jere belo ba fachuf medanya chufene Achis abba warra gara ulala la gafi kan gafa te ke summa ngal galas biya sinjirata na siya manfagata dukana yodem tani binesi na manyata Cholen dem satu rutwa bari ke galgalan debu biya ke sange jere ke summa gafat achis na kato kosa gale chirate mira namba jere gara din kala le achis gara ke summa tika mangala gane mukaina ka malo asama le yeromana batani yada karabulu mo yada debe ni ke ofit garu Wai karabulu silumatil mantani mo mana karacina batalar kitani asbulu gortan milana ma kesum manggal galas gafi sadi bise namni bari ke emi langgasa gase iru mati gala aduli tagese iru mana besi kanin til mamade Dewi garufi kanini karur fadde garu nate lukaru nan tasai ramfadde Minana ma jadi apa wara Devi ke sumati gara ke satara. Abe jadi segala enda bale ammayu. Garu dubing ke kana ke suma kana tiak kabita cew. Inu apa mama le gara di kake sa mutu aje simbau. Apa wara kuni nama rja fakata. Mu tani don alata. Baru ke sadan jikalen kulata. Bishana kawama na misni uwata. Minana mawama na misni uwata. Irbata ke sumas jine ingafata. Ega profeta inu ma uwata. Yom kangula lufu ugati fuanyata. Irusa sokera garan kawala ka. Irbata ke sumas yoka bishana ka. Untuas mbane wataka wataka. Jadi ada soke hasa ftase Aka gafi wa ya fansa dibe. Kesan kanai ronta ila du. Mati ka brusya mati wali gadu. Meka urtani tu durba birata e. Jenana bawara de bidaf si ae. Kesuma kake kana kanitin si manu. Eye mati ka mne ye jolen namu. Sadanto kuhurre kan makamu gasle. Isang gafatin bishanar kajenne. Isa gidusana irbata ke suma makati mogas ni. Isa puti sumo malu minanam ma jende tuaman. Ke suma nakake ke saat ibe kantil mamu be ke lafagau be yeronggalu manna adunitine lakopsa ijanar gen mana cina kara polsen uftira ta tau betantara. Kunoiga isan sila jende aku mayadatu. Nuh barana rob nero si fakatu bareng gerdasa kasi bara basa nyatu min aman angkam nuang ke sumanya tu. Dubi berasi mo kana tione de. Iju maman ni ko cina karate. Gore bulu kaba undi kara de ma fi hami gaba pe. Ke sum sisu kaba unda pla pake. Bercuma fi lumbita beresa kae. Ega anak kan bekuti. Yo burit age. Yero mana bang gala fat utur ni ingalu sa mutik kabat utuk ka koti dulla ko fudatta takas na hati ta takas na ngufatta dukkanu makana ke ko tintiratta dubbe ko batte ke sumagal gala mamak sa dagenye jora to labula akka kana ke sumangal gala la fakaye butte dulla sa butuji dukkanu masana ko te katta mure la famasi bacci Ranole badar rangga dega moji mana saat tinggalan mana saat tinggalu apa beka moji. Me walalo kun ba'ye walalo dinkeda walalo kun entertain nama goda.
itti dabalemmo ergaa gadi fagoo qaba. Atuu dubbannu jigii waltajjii fa'aa jettee maqaa dhooftettachi keessatti eenyudha jigii waltajjii? Walaloon kun immoo eessaa dhufee? Maali addee barreessite? Maali hiikisaa? Maali ergaa ni dabarsu obbo Zalaalem? Akkuma sila jedhe egaa hundee walaloo kanaa nama dur beeku tokkorraati kan inni argannee yeroo teenyee abidda irra teenyee asoofnu waan adda addaa fuula adda addaa yeroo asoofnu yeroo ijoollummaa keenyaa kan hin dhaga'edha. Namni irraa dhagee dubartii jigii waltajjii jedhamtu tokkodha. Hundee walaloo kanaa haadha eebbaa irraa dhagee haati eebbaa maqaan dhaloota ishee jigii waltajjii jedhama ture. Jigii waltajjii fi ijoollee ishee namoota carraan jiruuf jireenyaa walitti nu fidee nuyi warri ijoollee aayyee ittiin jenna turre. Ijoollummaa ijoollota ishee irraa barre natti fakkaata. Warri guddaan immoo haadha eebbaa ittiin jedhu maqaa ilma ishee isaan gabaa ta'uu isaati. Inni mannu malee ijoollummaa keenyatti qooda inni raanfatamne kan gumaachanii haadhaaf abbaa akkoof akaakaa keenya qofaa otoo hin taane isaa uumaan ittiin dhalanne dabalatee eenyummaa keenya har'aa kan ijaare dalagaa yaada amalaa fi kan kana fakkaatan namoota ijoollummaatti nu waliin turanii ollaa bitaaf mirgaa jechuu dandeenya. Jigii waltajjii qummaadhaan ijoollummaa kootti qummaadeef akkasumas kolfan kolfee fi guddaa gumaachiteetti boo'ichan ijoollummaa kootti boo'eef akkasumas imimmaana lolaaseef garuu waa tokkollee gumaachiin darbuu ishee kan komatu yoo jiraatte isaanirraa dubbii qabudha. Gara laafina jigii waltajjii baay'ee keessaa lama hunda caalaa guddatanii natti mul'atu. Tokko isan gaafa baargamoo guddaarraa kufee dachaafattuu jilbaa gararraatti gobaan habalaka murame foon sarbaa nama qassee ishee naa qaqqabdee dugdatti baattee manaan na geesseeti. Lammaffaan isa gaafa nannaqabaa koof nannaqabaa adulaa yookaan ilma ishee sassinnaati. Eeyyee gaafa nannaqabaa koo jedhe isin maal akka jettan hin beeku malee guyyaan nannaqabaa kan durbaas haa ta'u kan dhiiraa maaliif akka waggaa waggaatti yaadatame hin kabajamne naaf hin galu. Akkuma guyyaan dhalootaa kabajamu jechaa kooti. Dhugaadha harri guyyaa obbo Abbaan Fayyisaa nannatti hin qabatanidha yookaan harri guyyaa aadde haati Fayyisaa nanna qabatanidha jechuun waa xinnoo waan qaanii fakkaachuu danda'a. Garuu yaadi kun haami'aawu abushaawu akka nama dimokiraasii yookaan immoo mirga waa ibsuu qabuutti waan inni dhiyeessee fi isinis immoo hin ta'aan ta'uu jettanii kuffisu yookaan deeggaruu dhigaan mirga keessan. Waanuma hallee gaafa nanna qabaa koo imimmaan ofirraa haqaa jaala koo harka raabutee dalga na baatee sireerraa kan nagee aayyee ture. Bara sana ijoollee waggaa jaha yoo ture iyyuu sireerraa nageessee aannan keenyatti qabuu ishee har'ayyuu nan yaadatu. Yennaa qaramaan narraa muran akka booyyee waraanan ta'e iyyuu koo sinirraa fudhatu. Maal dhiiramtee akka miyyitee akka sinnaan jettanii akka sinnaan hin jenne nan abdadha. Maaliif yoo jettan jalqabuma dubbii kan hin galmee seenaa koo fi icciitii koo kan dabarsee sinitti kennuuf murteesse firooma keessan abdaddeen kanaafuu adaraa keessan dabarsitanii hormattina jalaan himina. Dabalee nannaqabaan iyya malee waan mi'aawu natti fakkaatu. Silaafuu gaafa sana kan hin iyyamne yoomi kan iyyamu. Fakkeenyaaf dubbii nannaqabaa kanaa kaasee wasiila koo amma biyya Ameerikaa jiraatu waliin to'a soofnu gaafa sana akka booyyee iyyuu koo ittiin naan akkasinaan jedhu. Albeen yaadattaa jedheera gaafate. Anis eeyyee na yaadaddaa jedhe deebiseef. Gaafa nannaqaban immoo isatu iyyee dhiisuu ni deede. Maal akkamittiin jennaan kottee isaa lamaan irra kubbaneeti. Uruusaa asii ol waaqatti kareeti. Harka isaa lamaaniin lafa qabate waaqatti asii ol hiitate uumuu jedhee iyyee iyya kuusaame iyyee waaqatti ol naa dabarsee. Namoonni achi jiran sareen kuni borna golaasuu isaanii hin hafu jedhee lafjala iyya taamii jennaan ni kolfan. Anatti garuu argitaa yaawaaq waan dhalli namaa wal hojjetu waan jiru natti fakkaata. Utuu dubbannuu yaadattu ta'a malee warra adulaa aree qabee keessaa tokko anaanaan jedhe. Anis edaa warri miltoo ijoollummaa aree qabee qarabaa tola abbaa bulaaf kenne keessaa tokko sii jechuun jedheen akka bishaan gaayyaa ol haasa'uu natti ta'a jedheen dhiise.
akan ramuran ini dabarin kan sawan tahu sawan barek ya dulan cara tu iye boiciko wan golen aye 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 jebe iya otte nabase akka harka barzaka te foko chobi ke che wan banene badulat fakka te tor garu ha gon fagin de nge akko ko dambare de bara borcha adabba kuti harka bara tanida tanina ilatu abdanina fidani nan namonni doi kana abdanin do acha turani akka silayu abbomi ke cha turani lamajitani biraga aniro sarusin kabani fidani mo yirti patta sari sarras murani inis akka boye waranam te ai iyi aniste adula akka gafa sana dambale da maraste tora babula jibine be ole bule garu akon ko tiga fata mamati ada tola babula tiga fata oguma ada bo tarbo chu sane ture runa garu kan ulfini sane ani kabu na ke satti budde chade gafa sana bogada batte min man harula astumale ana nama akasa busurti fune hol lecha ture na micha nama mura sana harka gutte sire rankan nage aiye dasini dire utushen buttena ninkan nite na michi gara jabesi na ramu resun ishafte yuwan na radu gugu se soda ne ture ano ogumatula babula sainsi oguma sainsi retti hundai jedama biya kana biya ala kana ke sabbi jurura ola jiru den yo madadu agama kadin kisi sa te duba tola babula fite kama jolle yo kan kunte tifoa hide arkise yero go gam ga isame kam ni kesa ol bakatu go garra tinno mure isahabe ol bechase o ol bechasa enne ol beche akku ol beche tifaye akam biya ala kana argetti jalqaba nimmo adochu qama jolle okan kunte waranani ega ado de boda gogarra murani isafe holdecha sani hoddu nannagenye fakkata ino dungene so hoddame male holdecha akafayu dandau sainsi brengi tainna wanti kana franto komo jalgultina na kabasa na tasuma hadawa kan jole titasi so ko cholo jole durbaji ko cholo kuni hamba firajiti ko cholo la fa bokolo wa danura tausa ino ko cholo ron kun fira kala ganka durbike hundi firisa la ganis wal gurmesani wanda bon bor na na kabachu ko pau ratti dura fakkatu rubunu gura nuru fasi so nuji tesu kayo da bosa ni fakkatu kanafu carrar kata undan mal takkanu e bunu ya dicis namba de organa mas ramuru je akawan ofisari te gua muram karne yokan irosu ramuran ini kita yokan oi bai na maruku ba iro ka minu sukau iro nyara gurre fodinu bukanao akawan bubake kermani mitu kol utumbi ya bade utuno fajese na majechisisi ya datu na manta lakini ya meruha na jesa lakini ya meruha jesa lakini ya jesa miya ba wani ndandam ni kan ya grupu samuji oleko vada lata tantino she chandisa ni roo ayen inga agafa kese ulitika bata tingetu garuta katoreneti debi marifa kasana kasbora ni ole uletika nagali kanama aja fc sunu yuli liki isan bau ya nembe yokan aku masan nujite san jite su ya ne imbe ma fa kate grunang tari ango awas ni san bada se kesa en toko ango gorro liwante efi esa shaka la wan dirani fi lukim sidunu ka bo ende zora neta lamba fa dubi tari gafa da bare sa ni toko na ma abate fi chao wan na nasa na hinjire akare ha yeni lokana ka bo yi awarana ti acara ni irime kunjuru sada fadubi akana mahubadutti yeru masana yu hala china chakenya la finaf jabina sa sirni tibe kuturan na tifakat bali yu jitta bode kana kana panke sirra dage ti unde sani gara china chakenya dumitire uturu bannu amiro amati harka ibadi batti nan takaba ti jolle durba hartu masafuda tuna murma ana fadulan
hamba madan mukorutti sire to kore jilbata abne ciza tur kolam nuga bujuru fes madan madasare to nunje akabrasana muzi fe gadanya dembu ana tulabe to tonta ne akayero sanati namna kemindu amma motuna kene nyanya dana tifakatu laman kenya fukan jala turani mangudo la wabar kalbesa di koi damarida jalli ko ko wanna tella ta ni o pittina ra irkisani na ammatani jena kabani fe ndan ko goron ti to ko na bitani tra garu ndan ko sana adalli hanya tu namni hanya tu anku yara tu wa be ga mutu tari ga fa bitan te ke dufte sana aka ke ti madak tu gemia bidasa da bir al sabina ni sani ngadis ni ta ndan ko sila horte o la ka goron ti bitu ora gorom tin kun sila horte kan gorom sa kacce gari bitu gorom si kacce gari sun kan sila horte lon kacce gari da lagutu bar gora ka bedde taf utu ke me mi darra sa dina ne samiru tay ko gonju utu nda kon sun in bande tay sa nun tu sila aba ori ra kan ke kuta sagali birija ta man ka tara me gammo ci ke sa in jawor tur namni nurra gure tola babula tausa silitmer tola babula gura chiche gudiche chimana maka ture na yada ogesa wa chanure kesato ogumusa jolle rabru ko fatun tane harre ra kabela muru korma chinantumu fi kawa kana fafaka tane egan guddade juru jal kabe boda tola ababula irora rubu ramurte na jala gabasu sanu kesana nanri rafa kesete jeni mitko sanis utun sirra murrete mala kasin jere sila be tamini nanje e ye beka akagara la fina aye sila min murate na ben isa nanje tuf turan sana nanje turan wo shala je chako e rosa na kasin da munin mo salgagir ya ke satti chabu je chada jira du je chada amma kamakate be kuma le barasana burgabara ku banyada malo kalkallo na irgista je chun urbanan nan kabatin ture waranuf ebo bermir sami jejjada tanar rabso kana arani bakatika to burra muru jal kabani dukups ukubbe sa defe to muru daban akajiranis dage arabso akasiste doiga jejjasa na ironia dadu kabatu na suga kanin rabso kana bararame garajabina koko dambare da marabur chafi garajabina tura babulati utusan kutanno kutato intane turre an taf adan ko goni wadin bari turra hafna ichat wa kayo ikara sanin ti qabana barabara in wakate akabo ye waran te yu ko isin ko fa tun tane amma ega dubindar be bodde anum tu iru yare do nan kolfa takatakas amma tu de be tu fatayo jide ya den chala kamuk suges tu amma tu masalan mafaka bate qaraba ba qawli rajin de woni tinu jettu da kobsa riba ga di chis net to da babu da qaraba ton ta ne ga jira ko to ba te we du ju len dur ba ga fa chida ma bu da tin dur sis tu asaba la suki simuracu fe bal fa jala suki we disa arjunu timulla tu jettu ega unde wala loka na kare nage akuma kana wuditti jede jigi wurta jirra abide gal galatti mar sinete nyi afoda dadda fi wan nama ko kalci san je jo leke him te kesa to ko kare yade to kan nabi chataranga to ko to jo le sadi ka bature makani jo le sa ti bishanar ka irba ta ke summa fi minadam ma jada batu ke summa mana sana ke hunte da kop sadi jo le sa wa metti wanya dini dinka gadi ufu ufa itu seto gorarer kemsa unje tito afola kana yonda barseme akuma na kumachi se oromo kani sumi kumachi sala ata jene bifa wana luti barres tari wanka na fakata nuwaliti choro ufis ya adenu kenala kumarati ekeranji giwol tajie kusumas kani jurlatashe eba jije padula kabanaha kukotunjera
sena gudda kabachula manni cinakara aturu banu obozalalem afola kakasi kan ijolumma ketida gese kan aga guddat baiye akati kabdunanu badda kana walitti kabde bifa macafan yokan bifa audio tin basu fiali yokan simo akeka kabda gafi bes dugada yadi sajira amma gero karato kuma inni hammano fi kote kesti yadendu kaw ko fatun tane to hadisa mi jawe biyas wana kesin sasaba mate irrajala bes tore gero yadi sa dugada jir ya kanumani mowal kapsi sero darbe gafin cd se kesti macafot hamma matti barresite akasuma simmo cd hamma matti mattan setef wala lo tabarresite natim teturte akkam akana hasake kesati kanu badde wanti qopaye jiru wanti gabar olu jiru akajirutti akasuma suwanto tabarresite lafa gabdu qabda isa kana menuti mudandeessa amatte wanti lafa jiru wanti qopanto ko wala lo cd la cosa ja afada isa kani jiru addadate ni janka ba majiru akagara ko ti bobon dandenje ole bule garu undisa jira na yero sa jira na amma sa kasmatte de bonko no baye garida kabiye cd kana timudande sayomi mobalat kabiye cd kana wala lota fi abola wa tokota yeroga baba kesa de bonu makara bawun sawara de fakkatu baye garida ga hundum tikenya abdidan egana obozalalam mega amma garabudina afan oromo kenyati adabaru akagama gama ketiti afan oromo kunamma akuma bekamu afan oromo afan barre fama hinturre afan barre fama kan ni se yero gaba ba so gari dama fa hinjalu isafundura uttuman ha sama male tin barre fama tur amma mo namotni wa barre sanakaketi asbaba ajru afan oromo afan barre fama te tinu jita majra me sadar ka guddina afan oromo kana yero gama gamtu akkamit ila to bozalala Baisa, itu manjal kamu fi wanti toko untuk makanya ifada main ini si sabni afan ofi kamu adunya afan sanan ibsa me hunda umfata aja cara sabni afan sa serba me adunya afan sanan ibsa me hundu ma serba me aja cara ega waga dera da faka dunya kana sarbam ne aka afan kana sarbam ne sabne romo walla so gudara kana ni gode walla so mulata walla so har ko ya jala wanta bayra kinde amatti walla so kum mal faka ta sajen ne rola do gudina fa do mo kana ke sette gulanta jal kabarra da barre raje tunan dada innan gulanta jal kabaje do fakenya impulsively o kane waato ko yero sitti darbatamu jalaamili kudaaf yookaani deebii kennuuf wantati gootu sanarraa deemnee irraan isa kamittiin yoo edde fakkeenyaaf gulantaanni jalqabaa sun tattaaffii beektonni alaas ta'e kan keessaa afaan oromoo afaan ittiin dubbatamurraa gara afaan ittiin barreeffamu yookaan afaan ogbarrootti jijjiiruuf yaalan ta'uu danda'a isa sitti darbatame sana ofirraa qolachuudhaaf Debiat Davis te undung tu kan kesatte uga tamu dandau. Tatafin galme jechot afan oromo ko pesu dictionary cha goti tatafin afola fi mamak sa afan oromo sa sabu galme su kun hundi ulanta sa jar kaba jechu dandenya. Ega ati adang kabdoro edam ti atafanin kabdoro edam tu ati karoman kabdoro edam tu laki kaba kanet jette wabidi fatu sangka ne rola pa kam duda rola sangka nan kam dute akuma benu wato ko sistema worri kristanuma bi afrika tigesani yero afan kan abaran ya fan sabad de dero barani wanti san din kisi se tokko jeche sa god je dufi tik afan na de dake sa tarbusani akasan fu dani de manit tisani wonti waqa ida mu sabab burra chebra jara jere ni fu dani echa jero argari dinki si fe jecha waqa representi bu qabu ida
akanya cuti ku fani aja. Ega gurunta sejak kawasan asa kemas injere kana rada barer am amma kadem ne rola lu amma ne move marde dem ne. Nama to ko am dem to ka nam to kana ga ni ni arre do tin arabse kare ni jal ka bo chu dandau aka harre ta ne kana man ta ne ga si su bu ara aja. Yore bicha to ta ne arose lo injere kuno harre da ta di to ku beti injere aja da. Kanafi nama ta usa amma ga gaccella DNA yu amma sa professor atu be mudanga daru impulse ni jal kaba lakina mara dubu kurte ta ni harre miti se jemta ichara amma ti impulse sana rada barre afan romo afan ti barre sa mutae seran kenya inni choko barre fa me hundumtu karar go kali barre fa mutae aka sabato kontinui afan bona afan gudda afan ofipsu dando kabachu kenya dunyati wa garsisne isarren muda barre har aka oromo to kotti ogbaru kenya gudisu jalka mejra biye ke setta masala information yo kanu de fallo adabu male ijurne ba en derga gondi ba en wala lo barre sa barro adada barre sa aka jerani da aka sam marga jerani da kan darbu kararan darbe gulanta barnota adda daratti afan oromo kana gudisu da qormata bae to tajira hamma doktoreti ti qormata gudda to tajira kana fe insuni hamma male gudda tajira ichara aka durbe nutti Mucanto ko abba fada sabiratti amma wagga torbatti jireenya normali ijoolleen tokko guddatu guddata kan sammuusaa naannoo yeroo inni mana barumsaa galu maaliif addunyaa isaa sana kan inni jalqaba sarbamu waggaa torbatti gaafa kutaa tokko seenu sanadha jechadha addunyaana sana sarbameet ilaa addunyaan kan keeti sirriin turre addunyaa isa kanaa hin jiraatta jedhama jechadha mucaa sanatti waan kun hin oonatti ta'a. Yoo addunyaa sahara sana fudhachuu jedhe itti kolfama gamadaaf gaallaa seenamu sana dhufa jechaadha. Yoo addunyaa sahara kenname sana fakkaachuu dhiise ammas itti kolfama gara lamaanittu mucaa kanaa fi dubbiin hin ta'u jechaadha barnoota hin ta'u. Inni suni amma hamma tokko akka inni hafeera kan hin dhaga'u maaliif ijoollee hundumtu akka mana barumsaa galteef afaan abbaa fi haadha asheetiin gargar qabdu. Tari artis biya iddoo ammatti jirtu kanatti akkasuma ta'uu danda'a. Addanaa wanti si gaafatani afaan abbaa keef afaan haadha kee akka dhiisnee siin jedhu siistamii mana barumsaa keessatti. Achi garuu faallaa isaati maaliifi faallaa isaa nasiin jiru akka durii sanatti akkuma mana barumsaa galteen afaan abbaa kee dhiisiidha kan jedhamtu. Egaa guddinni isaa anaan akka karaa kootti natti mul'atutti kana natti fakkaata. Hamma tokko deemneerra gulantaa isa jalqabaarra dabarree oromummaattiin jiraachuudhaaf oromummaattiin guddisuudhaaf tarkaanfii isa jalqabaa waan fudhanne natti fakkaata jechuu fayyada. Baay'ee gaariidha obbo Zalaalem. Amma egaa adeemsa guddina afaan kanaa keessatti keessumaa hojii hogbarruu keessatti rakkinni tokko tokko mul'achuun isaanii hin hafu chaalenjiin tokko tokko ni jiraatu. Mee ati gama keetiin akka nama hojii hogbarruu irratti bobba'ee jiru tokkootti chaalenjiin ni guddaan gama kanaan jiru rakkoon ni guddaan gama kanaan jiru maali jetta? Hogbarruu afaan oromoo guddisuuf jalqaba dubbii afaanicha guddisuuf wanti barbaachisan to'annaa keenya jala jiruu isa jirudha. Nuti to'ataa jira wanta afaan kana guddisuuf barbaachisan waan adda addaa ta'uu danda'a. Qabeenya ta'uu danda'a, beekumsa ta'uu danda'a, humna namaa ta'uu danda'a, waltajjii barbaachisan ta'uu danda'a. Isaan kun nu harka jiru. Mana maxxansaa qabna fakkeenya. Institution yookaan dhaabbiin afaan kana guddisuudhaaf tattaafatu kan walaba ta'e isa namni kun ture isii kennu miti. Kan walaba ta'e kan ofuma isaatiin sagantaa baafatee ofuma isaatiin sagantaa sana jiru ofuma isaatiin baajetii tokkotti ajajee kan hojjetu waan akkasii jiraa kan walaba ta'e amma yeroo ammaa jiru laatu waan akkasii qabna natti fakkaata.
waan gara biraan biyya keessatti fakkeenyaaf kan inni dhagahu tokko gatiinii ittiin barroo tokko maxxansiisanii hamma malee ol ka'eeraa gatii waraqataan hamma malee ol ka'eeraa maaf kun ta'e yeroo jennu tarii mootummaan sun akka namni barreessin abdii kutachiisuuf kana godhee warreen hin jiru maqaan saba oromootiin barruuleen tokko hin jiru wanti aadaa ilaalu kan irratti bahu kan walama ta'e waan akkasii jiru isaan kun rakkina guddaa natti fakkaata. Institutionii fakkeenyaaf ittiin kana guddisnu kan keenya mataa keenyaa kan ta'e qabna. Hawaasi keenya fakkeenyaaf biyya alaa kanatti yeroo laaltu lafa waa tokko oomishamutti kwaalitii kontirooliin jira. Fakkeenyaaf taliila isa oomishamu sanaa kan eegu jira, kan oomishu jira, isa oomishame sana kan koonsiyuumii godhutu jira, kan itti gargaaramu jechaadha. Literatures akkasumatti yookaan ogbarroo akkasitti hidhan dandeessa. Inni barreessu jiraachuutu irra jira. Inni dubbisu barreessu jiraachuutu irra jira. Inni qeequ immoo jiraachuutu irra jira. Ijaan akkasi quality control sana. Nuyi kana sadanii nuu ta'in laattafoodha baay'isne. Akkuma sila jettatu egaa wanti kun barreeffamee ittiin afaan nu barreessaa ta'e asiin waggaa 20 yoo baay'ateera akka amma xinnoo kan ittiin barreeffame. Hamma kana keessatti kana hamma kana horreeru. Yeroo baay'ee wara loota koo yoo inni dubbisee yookaan namni dhaggeeffate yookaan isa barreeffames yeroo dubbisanii baay'isee waan namatti toludha isa jedhu arga. Dhugaadha waan namatti tolu ta'uu danda'a. Garuu nama qeequ inni nuyi jennu maa inni ergaa achi keessa jiru sana maalatti keessatti kabiyyachi keessa jiru sana ija inni ittiin ilaalee dabarsee namatti himu sana waan akkasi akkasii warra godhan ammayyuu hin horree. Kun hundumtuu karaa kootti hamman hubadhuudha. Namoonni baay'een kana caalaa baddisanii hubachuu danda'u anaan kana natti mul'ata. Rakkoo jajjaboodha jettee nu ibsite obbo Zalaalem. Amma gara furmaataa yeroo dhufnu wantoota kana rakkoolee amma ati kaaste kana irra ooluuf furmaati isaa maali jetta? Yaadi furmaataa? Furmaanni inni guddaan walabummaadha. Walumatti qabaasaatti furmaanni yeroo afaan kee irratti mootii taatu yeroo afaan kee irratti gooftaa taatu hanga sun dhufutti keessumaa oromoonni bakkee jiru kun inni ani walabadha ani sarveelaansii eenyu jala eenyu hin jiru nan socho'aa nan hojjetan jedhu hamma malee barreessuu hamma malee afaan oromoo guddisuu fi carraaquu qabanatti fakkaata. Akkuma nuyi arginu iddoo kana haati mucaa ijoollee guddistu tokko mana barroo yeroo deemtu guubootti yeroo isheen wanta dubbifamu fuutee ijoolleedhaaf fuutee galtu agarra. Kitaabota yookaan barruu adda addaati CD'dha DVD'dha waan adda addaatu mata duree adda addaa irratti hammana jedhamne kan lakkoofsa hin qabne irratti qophaa'u mucaa tokko lafaa kaasanii guddisuudhaaf. Mana barroo dhaa yoo deemne kutaan ijoolleedhaa kutaa mataa isaa danda'e gara biraadha kan jiru. Waan dubbifamu waan ijoollee booji'u waan ijoollee fuudhu yaada isaanii simu waan hammana hin jedhamne kan jiru. Argineerra muuxannoo qabna nuyi warri bakkee jiru kun. Kanarratti hundoofnee karaa dhuma jiruu keenyaa karaa jireenya keenyaa waan guddaa hojjechuu nurra jiru. Waan akkas akkasii faa kana qopheessuu danda'u qabna. Nama tokko beeka gidduu kana kan afoola eesoof durii kan afaan oromootti hiikee maxxansiisuuf yaalaa jiru. Kun bu'aa guddaadha. Kun bu'aa guddaadha. Maaliif afaanni afoola eesoo afaan meeqatti akka inni kanaan dura hiikame hin beekuun garuu baay'eedha. Afaan addunyaa kanaa baay'ee irratti hiikameera. Nuuf reefu nuu bari'an. Afoolumti eesoo illee inni addunyaa bira gahee addunyaa ni dubbisee nuuf kaa'e reefuudha kan inni nuu bari'aa jiru. Otoo dubbannu eesoo nama kuushee dhama. Kanaaf nuyi warra bakkee jiruuf warra dubbisne jennuuf nuyi dhaloota isatti aanuuf ammumaa bu'uura guddaa kaa'uu qabna karaa karaa naannatti fakkaata. Anaan karaa kootti kan natti mul'atu yoo namba jiruurraa taa'ee kan natti mul'atu kanadha. Baay'ee gaariidha. Yaada furmaataa gaarii nu laatte obbo Zalaalem. Al tokko nan yaadadha kun tarii yaada furmaataa kana keessaallee tokko ta'uu danda'a. Yaadni Oromo Cultural Society dhaabuu tokko ka'ee ture. Yaadni kun yoo dogoggoruu baadhee situu maddisiisensi'a. Eessa ga'e kun? Kunoo yoo dhaabbate
gumaachanni guddina aadaaf hogbarru afaan oromootiif kennu maali? Akka kanan dhaabne yoo rakkoon ta'e maali? Mee waa'ee kanaa naa ibsime. Yaadi kun dhugaadha. Egaa yaadi kun maddi bubbuleera yeroo isaallee waggaa 1991 taata. Yeroo sanatti namoota lama caalaa namoota yaada kana deeggare hin jiru. Barbaachisaa ta'uusaas itti namoota baay'eetti mul'an natti fakkaata yookaan immoo tarii waan gara biraan namoonni qabamanii kanaaf yaada kanaaf wanneen iddoo guddaa hin laanne ta'a. Amma walii bulee garuu wanti sun akka inni barbaachisu hundumtuu namoonni baay'een itti amanu. Yeroon namoota wajjin dubbadhu yaadi kun yaada gadhee turre yeroo jiru dhugaadhaa nu barbaachisaa jiru. Yaadi kun rarra'ee jira jecha. Amma yoo rarra'ee jira. Silaa utuu jiruurra ooleera ta'e humna samma bittinnaa'ee jiru warra bifa adda addaatiin barreessan kana warra bifa adda addaatiin walaleessan kana warra bifa adda addaatiin weedduu kana dhiyeessan kana hundumaa silaa walitti sassaabnee humna guddaa tokko uumnee ittiin sochoonaa kan jiru ture. Wanta barreeffamee maxxanfamuu qabu hundumaa akkamittiin maxxansiisnaa eessaa galii argannaas jedhu irratti yaada wal jijjiiruuf ture. So jiruu namoota baay'eedhaaf salphisuudhaaf yaada yaadame ture. Egaa kun immoo waan haaraa miti hawaasa baay'ee keessatti kun jira. Kaalcharaal soosaayitiin jira. Aadaa ittiin guddisuudhaaf, afaan ittiin guddisuudhaaf humna tokko ta'een isa namni tokko tokkittiin garanaaf garasii akka ibsaa bobaatu kana walitti fidanii humna guddaa gochuudhaaf yaada dhiyaate ture. Amma yuurarrootti jira. Namoonni kanatti fedha qaban, dandeettii qaban karaa aadaa guddisu warri karaa soosiyoolojii beekumsa qaban, karaa liitireecharii warri beekumsa qaban, warri karaa gaazexeessuu beekumsa qaban, warri karaa liitireecharii hidhata wayii qaban hundumtuu yaada kana irrattitu walitti dhufanii yaada kana jabeessanii uumne ammayyuu ba'ee sanatti fakkaata. Baay'ee gaariidha. Waan gara biraa immoo ati amma biyya Fiinlaand keessa jirta obbo Zalaalem. Biyya Fiinlaand keessa immoo akkuma beekamu Oromootni baay'ee miti. Haa ta'u iyyuu malee afaan Oromoo biyya Fiinlaand keessatti sadarkaa yuunivarsiitiitti akka inni kennamu dhageenyeerra. Kun dhugaadhaa? As keessatti ga'een kee maali? Mee kana nu ibsime? Kana maaliifin gaaffii kana kaasaa? Oromoon biyya Fiinlaandi caalaa baay'inaan kan inni keessatti argamu biyyoota baay'eetu jira. Biyyoota Awurooppaa, biyyoota Ameerikaa. Garuu biyyoota akkasii keessatti, biyyoota biraa keessatti hin dhageenye hamma ammaatti afaan Oromoo sadarkaa yuunivarsiitiitti kennamaa jira kan jedhamu. Mee waa'ee kanaa bal'isii nu ibsi. Ba'eessadha. Ani akkuma kanaan dura dubbadde liingwistii miti yookaan qarooma karaa afaanii qabu garuu. Gara sanattanii of harkisa. Yuunivarsiitii Helsinkiitti koorsii afaan Oromoodhaa akka jalqabamu kan warraa gitee aanadha. Wanti kunis jalqabamee koorsii inni jalqabaa kennamee barattoonni gara 20 olii galmeeffamanii koorsii kana hordofanii xumuran. Ammi xumurantu xumurani. Waa lama hojjechaa ture yeroo sana jiruun isa ammoo hojjettuu fi koorsii sana achitti barsiisuu ture. Akkuma jedhan liingwistii miti. Garuu nan barsiisan ture. Ijoolleen isa afaan sana hamma malee jaallatanii. Hamma malee immoo si'aan baruudhaafi. Ijoolleen kun ijoollee biyya Fiinlaand qofaa otoo hin ta'in ijoolleen barattoonni Ameerikaanii dhufan jiru, Beeljeemii dhufan jiru. Magaalaa adda addaatii kutaa biyya adda addaatii dhufan jiru. Haa ta'u malee egaa koorsiin jalqabaa dhume booda yuunivarsiitiin akkuma beektu yeroo baay'ee koorsii bitachuudha kan inni jaallatu malee dhaabataatti si fudhatee akka itti barsiisaa achitti taatu hin godhu. Akka itti amanetti koorsii sanaaf baajjettii baaseetii baajjettii qabu irratti hundaa'ee si fudhata. Amma gidduutti dubbiin baajjettii kun rakkina uumanatti fakkaata. Ammuma iyyuu ijoollee yeroo na argan koorsii sana wanti fuufnaa naan jedhu warri na beekanii. Egaa yeroodhaaf akkasitti irra dhiyeessin jechuufani. Dhuguma akkuma jettee addanaa Oromoonni baay'ee jiran baay'ee xinnoodha lakkoofsaan Oromoon Fiinlaandi keessa jiraatu. Garuu
turisti teto biye jurut university juru sana jini hita takabu rokan we takabu yutai datawe ume gulanta university tafat omo barsi sudaf charra ku dandau ka bat makata kuni danda amu jenne wan soda delap jeredis lu kuntain akan danda uta manager tija manager ka bukana Dubisnya na yo ni bani nak marin tu, garanti ijan ni bani nak ni garanti bani garwe tu bantu ke rumah mak. Kanafi biota oromon ke setibai jatuh ni jiran magado ta oromon ke setibai jatuh ni jiran ke seti namon ni cara kasih tin socho dan dam bekun sasa umma sakaman socho un bay sebar baca. Asir rada bena jadi dari roto komedia polis tin nama bekama doktor itu kojini profesori university Minneapolis ke seti kara hafani hojjetu tokko bira danne afaan oromoo sitti barsiistuudhaa fi eeyyamamuu kennaa jennaan beekaa akka oromoonni jalqaba warra dhufee dhalqubate keessa akkas hin taatan beekaa garumaaf akkas hin doormaantii taatan hin beeku fakkeenyaaf somaaloonni isin booddee dhufanii afaan isaanii amma seena gulantaa yuunivarsiitiitti hin barsiifama haala amma jirrutti garuu horii hin qabnu you are too late nuun jedhe. Kerana fundrat itu hari argan ni melak, amat turun ke bunjul. Wan kesijir utuh enggak, tetapi nak kerana jecam mana polisi normal ni jiran ni jecam itu jauh. Bayar ni yo, acetti bayar ni normal ni gudan normal alat si mana polisi injer. Ugal tak kesi dah. Eka main yo kan itu mula neta. Yo kan denda amas aja bunjul ya ada tipuran neta. Balik, dah kaji ruhun tu mat yo kan ayat le. Afan oromo guddisu echa tokko kan baka kasat baka ega wa michike kun oromo ta kesuma yo hayo ta oromo hayo ta fani iddo gara gara jiran hindam maksa jeden amana bozalalam ega gara mare kenya gara tumratti dufa jirra isa fundra garu walalo ke kesa tokko da geffato ta kenya atuti afferte natti tola walaloo tokko nu affeertee ergaa xumuraa dhaggeeffattoota reediyoo afuura biyyaaf immoo qabdu achumaan yoo nu dabarsite natti tola Abbasalaala. Ba'eessadha utuun walaloo tokko walaloo xumuraa isiniin dubbisanii fuuldura ergaa xinnoo tokkoon qabaa kan irraa fudhatamne ergaan suni maa inni badii nuyi walirratti hojjechuu dandeenyu addunyaan sirriitti beeka nuyi yeroon jiru Oromoon jechaa kun. Waan galmaa jiruuf jecha kun kana bifa wabiitiin dhiyeessuu fi maqaa Oromootaa kaasuun barbaachisaa miti. Eenyutu maal godheeras warra durii utuu hin taane warruma har'ayyuu maqaan nuu hin danda'amu. Amma yeroo ammaatti wanti nuyi addunyaatti agarsiisuu qabnu tolaa yookaan gaarii walii keenyaaf hojjechuu dandeenyu ta'uu qaba natti fakkaata. Addunyaa ofittummaan mataa isaatiif hojjechuu waaqeffatu keessatti nuyi meeshaa halagaa ta'uun oguma guddaa natti hin fakkaatu. Nuyis ofittummaa hammana hin jedhamneef Oromummaaf hojjechuu qabna hin jedhu. Jecha koo kana kan cookoo hiikan akka jiran beeku. Kan kana goonu mirgaa fi jireenya sakaanii sarbuuf utuu hin taane. Mirgaa fi jireenya keenya mirkaneeffachuuf egeree dhaloota isatti aanuuf ammumaa bu'uura jireenyaa kaa'uuf kan kanan goonu taanaan isa warri kaan hojjechaa jiran irraa waan tokko yoo barre jechaa ergaan koo kanumadha walaloon koon itti aanu anaa fi an kan jedhu ta'a. Namichi Faulkner jedhamu tokko jecha meettii tokko qaba. The past is not dead and buried. It's not even past yet. Kaleessi du'een awwaalaan meedha. Du'ee awwaalamuu mini hin dabarre du'eedha jecha afaan Oromoon. Tokkeen koonni tokko lafa dheeraa waaman hin dhaga'u gorrisee qurruuf. Tokkeen koonni kaan qalbii na kirkira. Akka abbaa galfataa na dhaabuuf girgira
kalesi mali nange gurjana bushufena firawa namala yade chuya dende ndage chura fadde arkanta abula anwa taera wana malagra tokken konni tokko kalbira kirkira irrafa churra fata yade chuya data irriba dagata tokken konni tokko akase rorafu waamani nagau ya anahinafu gar tokken ko kani kalesi mali nange urjana bushufe harri mali kalesa yo bori yonta boris mali ega kalesan alne yet irriba na kasa rasena dammaksa tokken lama ten takkasadi ten akasin la sota irriba ufkasen ofi kotam fal mofitam mumbuta angar tokken ko gar tokke ko kanin dukana limiti wala kal kanin irrafa chula geni ade chud ankora irriba dam maksene ade chun warera tokke ko ni tokko tokko go sakanin dukana limiti wala kal kanin manu ngomomin rafia namana isabara duri hawita barana kalesi tarera kurno fagatera mafin rafatu rabake raftu kalesi tarera kani goba kormati ku tule gobse kani goba sare badasa badase gademesi kalesa wari mai bate mitate of kale ulfatu rabe gatata gatate jette ma of korta manu marakatte balakama sena fatti roder pe jette ma tajab dasi manu mandibe kalbi maaf si chaba kalesi akadu e kurra ke rasirba kalesi duera mata de namana ke sena masena jede wali falma jede wali morka garal ka walaka yada chuya de terra pachu dagate anamu anumara huda sinimi sinimu gar tokke ko tokko gar tokke ko kanitti kay maafitti pat yada chuya de terra pachu dagate somalatti jede kuri dubbi dara senani masenu senani darara goti du feder ba hali du fetara sangara dan senani giru namana senani kalja attami masena sobara tinjere kunu dubbi dara senani masenu senani darara goti du feder ba hali du fetara sangara dan senani giru namana senani kalja attami masena yonui wali galle yobunatti kalle yotti dibafanne yotti facafanne kalesin gabbata qamanu mullata kalesi tasanduu yodi bengaggaba firatu or kabe damma arrafsisa annanitti kaba kalesi karayero hakka kesa lallaba egere kesa jirata akka ayyanabba kalesi hinduu kandu si gurba kalesi moranticha chokor sarram irrefannu kana achi sinchesi su bute silikimsa kalesi odada kojala dabbadu kalesi gaddisa kalesi ugada kodu gadu baddu ugasi fayisa kalesa saketi himbal finja laddu kalesa fakkani kalesa ngu gabbadu boris kalesi barrise waso ke fakkata boris bor barrise wanu fu fakkata ijati chiste ka te buyara talata ijati tirof te kalesi kamana ma te ebda namana kalesi har akesa boris har kuma kesa esa du kaseta enni kalesa sa vide sita gugu isa disesi gugu yokan isa hidesi gugu tokken konni tokko lafada erafa wamani nagau korrise kurrufa kalesi kalesa esa satu papa kalesa sakana kalesa sasana kuri dubbi dofa inkamu kalesi kuti su pangafa yedi ribara tokke kondi kan hati mali jad kalesa bori yontani boris mali jad ega kalesa nalne firawa namala yada chuya dadde daga churra fadde asingala gala achingala gala
halkan ta ambula kalesa ilala akka horus ka ese tingalafatu akka bor mulatu akka adum baritu ada adolesa sagal kuma la mafsadde obbo zalalama barra maka agge fatota radio afurabiyatin gudda galatomin sinjada manni kenya sitabaru akkuma kana walolota ke mea agge fatota radio afurabiya akati yero dagare rotti andam sistu nanabdada gudda galatom ati sendu galatom ina kesum sisu ke tepe ayat naga anindune nadalotan gudisa anirramne namuge malesa animbanne narbe malesa melikenjrata akka korati dake kesa Dunia
Geffatoota keenya qophiin keenya irra kanuma. Waa'ee qophii keenya yaada yookaanis gaaffii yoo qabaattan karaa imeelii keenya contact@saifanabalbal.com jedhaatiin qunnama. Fuulli intarneetaa keenya www.saifanabalbal.com jedhama nu daawadha. Akkasumas Facebook irratti raadiyoo afuura biyyaa jettanii yoo nu barbaadan nu argitu. Torbee qophii biraatiin hamma wal agarrutti torban gaarii isinii hawwina. Got it.